waaqa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon bitootessa digdama guyyaa kanatti hangafa paappaasootaa Iskiin Dirriyaa shantamii torbaffaa kan ta'ee kabajamaa abbaa Miikaayel ni boqote abbaa kanaa waqtii muudame isaatti gaddaa fi dararama hedduutu isarra ga'e biyya goohi jedhamtutti kan muudame eeppiskooppoosii hamaa kabajamaa biyya lafaa darbuu fi jirtuu tana. jaalatu tokkotu ture kutaa lallaba isaa keessatti kan argamtu bakka dana jedhamtu keessaa. Amantoonni jiraatan gamoo mana kiristaanaa haaromsan. eebbisiisanii kabajuu yeroo barbaadanittis gurguddoo biyyichaa eebba isaanii irraa argachuu Waan fedhanii fi hangafa pappaasotaa fi eeppiskooppisotaa naannawaa biyyattii jiran mara ergee akka fichisiisuu fi eeppiskooppisii hamaa kana kadhatan. Inni garuu hin ta'u jedhee isaan dide gaaffii isaaniis fudhachuu hin feene. Isaan garuu fedhiidhuma isaaniitiin eeppiskooppisii hamaan kun otoo hin eeyyamiin hangafa pappaasotaa fi eeppiskooppisota hunda erganii. waamsisuun fichisiisan hangafni paappaasotaa abbaan fi eeppiskoppoosiin hundi yeroo dhufanittis laaqanaan isaan qopheessaa jedhee mana qulqullummaa keessatti isaan dhiisee adeeme. maarta baay'ee qopheessuudhaa baay'ee dadhabda garuu waan muraasatu ga'a isa jedhu sagalee gooftaa hin yaanne yeroon.

gara mana qulqullummaattis olseenee aarsaa sana meeshaa kabajaa keessa kaa'ame keessa butee lafatti gadi darbate hangafti phaaphaasotaa garuu aarsaan kan biraa akka bakka bu'u ajaje sirna galatoo san raawwachuun ummataa fi foonii fi dhiiga gooftaa kennee isaan geggeesse boromtaas abbaa Mikaayel uummata waame. episkopoosota luubotaa fi amantoota ful duratti episkopoosicha hamaa sana aangoo irraa buuse bakka isaa episkopoosii biraamuudii namichi yihudaa asqorichicha kiristoosiin dabarsee kenne lammaffaa ta'ee kunis gara bulchaa biyya misira ahimad ilma baaxiloon jedhamuu deemuun abbaa mikaa'el irratti akkas jechuun shira Hangama phaaphaasotaa biraa maallaqni warqee fi meetii hedduu akka jiran manneetiin kiristaanaas meeshaalee tajaajilaa warqee fi meetiirraa hojjetamaniin kan guutaman ta'uu isaanii beeki qondaaltichis abbaa kana ofitti waamsisee meeshaawwan qulqullaa'oo akka kennuuf gaafate abbaan kunis foon koo waan barbaadde gochuu dandeessa. lubbuun koo garuu harka waaqayyoo jirti jedhee dhoowwate mootichisi harkaa fi miila hidhanii mana hidhaatti akka gatan abboome mana hidhaa sana keessaasi waggaa tokko ol ture hanga mana hidhaa keessa turettis nyaata maxinoo ashaboodhaan fi atara affeelamaatiin ala homaa hin nyaanne. yeroo hundaas ni sooma ture. kanaa booda amantoota keessaa barreessaanii yohannis jedhamu tokko dhufee abbaa miikaayilii kabajamaa kanaaf wabii ta'ee fi qondaaltichaa fi abbaa miikaayilii diinarraa warqee kuma digdama akka kennu ta'e mana hidhaati bahuun gara mana isaa deeme mana isaattis galee guyyoota muraasa boqote. amantoonni gurguddoonii fi monoksoonni kawaalaa asqeessi diinarraa warqee kuma kudhan walitti qabani. namoonni biyya iskeendiraasii lafa isaaniirra gara tokko diinarraa kuma kudhanitti gurguruun kennanii fi hangafni phaaphaasotaa abbaan mikaayelis deemeeraa warqee kumni kudhanii biyya bifa gibraan akka kaffalamuu barreessee mallatteessisiise yeroon isaa yommuu dhiyaatettisi abbaan mikaela mantootarraa kaadhatee walitti qabuuf ka'ee deeme biyya baalbaasii jedhamus guyyaa tokkoof achi oole monoksee kaasoon hiyyeessi tokkos dhufee gara isaatti olseene monoksichis itti siqee eebba ergaa irraa fudhateen booda deebi'ee. balaar cina turee tokkitti siqee dhaabbachuun homaa hin gaddiin hin yaadda'iinis guyyaa har'aatii kaastee hanga guyyaa afurtamaatti ni fayyita xalayaa dirqama sirra jiru sana deebistee ni ti qondaaltichaa fi homaa hin kaffaltu jedhii abbaa keenya hangafa phaaphaasotaatti himi jedheenii sooke. gargaaraan phaaphaasichaasi akkanumaan jedhee itti hime. Monoksicha garuu deebi'anii barbaadanis argachuu hin dandeenye guyyoonni afurtamaan osoo hin xumuramiin qondaaltichi du'aa fokkuu ni du'e. Bakka isaas ilmi isaa ni muudame innis Abbaa mikaaeliif waraqaa barreeffamaa waadaa kaffaltii sanaa baasee laateefi. Abbaan Mikaaelis bu'uuruma ragaa monoksee sanaatiin barreeffamicha irraa fuudhee tarsaasuun kaffaltii sanarraa bilisa ta'uusaa mirkaneesse. Abbaan kun baroota muudama isaa waggoottan digdamii saligan dararamaa guddaa fi gaddaan dabarsee dhumarra nagaan boqote eebbi isaa bara barabaraannu wajjiin haa ta'u amiin Salaam ibli Lqaq Abbasas! Simuyi basmaa liqomuu laalata Laayilaa tasamaa'ee! tabas tataa basraa eegsiftuu! Himaafee! Ahaduu nadaa'ee! Koon hebaa arbee! Amootee makoonni hin hui! Intas haqee yoo babizu kanatti abbaan ulfinaa gooftaan keenya mana qajeela alaa zaariin du'ee guyyaa afurii booda du'a keessaa waan kaaseefi sababa mallattoo jabaa kanaan namoonni baay'een isaatti amanani.

ጉያ ከነቲ አመስ ከበጀምቱ ፊ ገለቴን ፈምቱ ቀብሱርቱሲ ከንታቴ አስጣራ ጦኒቃ ከን ጀዳምቱ ዋኤ ክርስቶስ ዱጋባቴ አጀፈምቲ አባን ቁልቁሌቲ ከና ዋቀ ቶልፈማ ዋቀ ሰቱረ ኢሸን ገሩ አባ ፍና ክርስቶስ ከን አማንቱ ቱርቴ ቃምኒ ኢሸ ጎጌ ቢብኒ ኢሸ ሃንገጂጂ ረሙት oksaadhaanii ni coomti ni sagaddi ni kadhattis turte haala kanaan waggaa kudhan shan erga turte booda maatiin ishee maltu akkana ishee huqqisee jedhanii gaafatan isheenis. ani cubbuu koo akkanaaf dhiisuu abbaa ulfinaa gooftaa keenya Iyyasuus Gooftaa koo Iyyasuus kiristosin kadhadha jetteeni abbaan ishees kana akkuma dhaga'een. gara bulchaa biyya gara xibaariyoos deemuun hojii intala isaa kana itti hime innis loltoota ergee gara isaatti fichisiise akka isheenii. Waaqolii tolfamoon sagadduufis ishee sossobe isheen dinnaanis gara mana hidhaatti galche. haati ishee garuu. Kiristaana waan taateef deddeebi'uuni mana abbaa ulfinaa Iyyasuus kiristoosiin ni jajjabeessiti turte. Kanaan booda gabatee ibidda sibiilaa akka hojjetanii fi ibiddaanis diimeessanii irree ishee cinaacha ishee waliin tokko akka ta'uu akka walitti qabsiisan ajaje kanas yeroo ishee irratti raawwatanitti gabatee ibidda sibiilaa sana cabsitee nagaan baate. Uummannis kana arganii abbaa ulfinaa kiristoositti gara kumni afurii fi dhibba torbaa amananii wareegamummaan du'anii gonfoo wareegamummaas fudhatan. deebisanis yeroo lammaffaa fi mana hidhaa ishee galchan qotiyyoo sibiilaa qeensa qabu tolchanii garaa ishee akka tarsaasuuf ishee fannisuufis gara isaatti dhiyeessan. kanaa gochuufis si'a yaalanitti humna gooftaatiin qotiyyoon sun bakka lamatti gargar ba'e. Uummanni kana arges abbaa ulfinaa gooftaa kee Yesuus Kiristoositti amane waan amananiifis jibbamanii namoonni dhibba sagalii fi saddeettamni wareegamummaan boqotan Ishee garuu boolla boofootaa summii qabanuun guutame keessatti darbatani. bobni sunis yeroo isheen kadhannaa gootetti akka awwaaraa ta'ani. ammas ba'aa nama afurii kan ta'e dhagaa guddaa fidanii morma isheetti fannisanii. yeroo isheen kadhannaa gootu dhagaan sun bakka saditti addaan ba'e kanumaan arguun namoonni amantii hin qabne amananii wareegamummaan boqotani. dabalataanis xuwwee sibiilaa qopheessuun. Baaruuda itti danfisanii ishee irratti naquun si'a jedhan ishee isaanuma irratti kufuun gubee isaan ajjeese mootichis kana argee eekkamuun morma ishee akka irraa kutan ajaje. Iddoo itti dhugaa ba'insa ishee tumurtuu yeroo geessuttis gara waaqa isheetti kadhannaa dhiyeessite. Ayasxaa Araxooqiyaa ati eebbifamtuudha. Maqaan kee? Galmee jireenyaa irratti galmeeffame jechi jedhu isheef dhufe Kanaan booda morma ishee irraa murani eebbi kadhannaa isheen argamu hanga bara baraatti nu wajjin haa ta'u amiin Salaam lasiinkii za'aawaa kee mabraqaa babi'iree silmaatee waad dhaaqaa hilnaa'eetibee soobee fikirkii haaqaa. አስጠራ ጦኒቃ ለንደት ወርቃ አስጠራ ጦኒቃ ለነፍሴ ጽርቃ ጉያን ኩኒ ጉያ ያደኖ ቀብሱርቱ ጽዬ ሲላሴፊ ጉያ መኒ ክርስታና መቃ ቁልቁሉ አስቃራን ኢጃራሜ እቲ የቢፋሜዳ የቢፊ ከዳናን እሳኒ ሃንገ በረበራት ንወጅን ሃተው አሜን ሰላም ለከ በቃለ ማህሌ ዘድርሳን ቅዱስ አስቃራን በጉባኤ ካይናት ወህዝብ ወመሃይምናን ከመተቀደሰት ዮም በሲመዚአኬ መካን ይቀድሰኒ እምሩክሴ ቅብእከ ምሮን